jaallatamoof gootni Oromoo guyyaa har'aa naannoo Oromiyaa keessatti rakkinni garaagaraa waan jiruuf kallattiidhaan gaggeessummaa kennaa waan jiraniif dhaamsa bakka isaanii bu'ee akka dabarsu waan na erganiif ergaan asii booddee dubbadhu ergaa isaanii akka ta'e akka hubatamu nu gidduutti akka jiran akka yaadamu akkasumas Dr. Warqinaa Gabayyoo ittaanaa durataa dhaabbata Dimookiraasummaa Uummata Oromoo obbo Umar Hussein ittaanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa sababallaa Oromoo hundaaf bagattiin siinge jedhanii ergaa dabarsuu isaanii dura ibsuu barbaadu. Barri 2009 bara rakkoo baratti qoramne bara du'aa awwaalaa jalqabne har'as du'aa jirru baga qorannoo garaagaraa keessa dabarre qoramne bilchoofne tokkummaa keenya ijaarre baratti ceene bara chaalenjii baay'ee keessa itti dabarre ta'uunsaa ni beekama. Haa ta'uyyuu malee dukkanni kun bari'uuf injifannoon sababallaa Oromoo dhiyoodha. Du'aatiin duuni dargaggoo Oromoo rakkoon qonnaan bulaa Oromoo rakkoon ummanni Oromoo magaala garaagaraa keessatti baadiyyaa garaagaraa keessatti rakkina hammaataa keessa darbaa jiru kun bara dhufutti tokkummaa keenya cimsine qabsoo waal ta'e yaada waal ta'e dubbachuuf osoo hin ta'in moo'uuf waraanuuf osoo hin ta'in moo'uuf akka aadaa Oromootti istiraatejii beekamoo ta'e kallattii tokkorraa maddisiisuudhaan ummata keenya ceesisuuf biyya keenya ceesisuuf dimookiraasummaa dhugaa ta'e nageenya dhugaa ta'e tokkummaa dhugaa ta'e biyya kana keessatti fiduudhaaf qabsoon dhaabbanni dimookiraasummaa uummata Oromoo gochaa jiru yeroo kamiyyuu caalaa cimee kan itti fufu ta'uusaa isinii ibsuu barbaada. Oromoon hammachuu beeka, jiraachisuu beeka. Oromoon ofittummaan qabu. Hamtuun yeroo xaafii hamtu hunda anaaf jetti. Isa hamte sana garuu ittiin gargaaramtu. Qabsaa'onni dhaabbata dimookiraasummaa uummata Oromoo ofittummaa keessaa baanee of laaluu keessaa baanee qabsoon keenya tokkummaadhaan saba keenyaaf ta'uu akka malu waadaa haaraa uummata keenyaaf akka galu dhaamsa koon dabarsuu barbaada. Rakkachuun Oromoof haaraa miti. Duun Oromoof haaraa miti. Seenaa hojjechuun Oromoof haaraa miti. Dhiibamuun jiraachuu danda'a. Hidhamuun jiraachuu danda'a. Duuti garaagaraa jiraachuu danda'a. Amma saba keenyaaf tole adda keenya laannee al tokko osoo hin ta'in al kudhan duudhaan injifannoo uummata Oromoo galmaan ga'uuf hundaa ol tokkummaan keenya murteessaadha.
nama hin sodaanna nama waan taaneef hin shakkina foon waan uffanneef hin yaaddoofna eenyuufu garuu duuti nafu. Oromoon seenaa isaa keessatti waan jalqabu jalqabnaan hin fixa. Seenaa haaraa, seenaa mo'ama, seenaa dhiibama of keessaa dargaggoon Oromoo baasuudhaan ilaalcha mo'aa ta'e, ilaalcha achi ce'uu danda'u, ilaalcha tokkummaa irratti hundaa'e akka seenaaf aadaa Oromoo dhugoomsuun hunda keenya irraa kan eegamu ta'a. Oromoon saawwan tiiksa. Biyya keenyatti sa'aan ilmamtu tokko mucaan ishee woodwe akka ilmamtuuf sa'a biraarraa fiddanii hoosisuu yoo yaaltan dhiittee ofirraa ariiti. Abbootiin keenya maal godhu? Mucaa ishee duuteerraa gogaa ishee baasanii akkan gogne godhanii ishee haaraa uffisanii sa'aan isheen sun yeroo urgeessitu kan mucaa isheetti fakkaate akka hoosistu godhu. Oromoon saawwan saayyuu waan ofiif tolu, waan ofiif mola, waan kan isaa ta'e waan beekuuf maddi isaa adeemsi isaa saba waan hin fayyadne irratti yeroo keenya balleessuu hin qabnu. Baraka tokkummaa uummata Oromoo, tokkummaa Itiyoophiyaa, tokkummaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo diiguudhaaf miidiyaan hawaasaa garaagaraa burqaan isaanii kan hin beekamne, abbaan isaanii kan hin beekamne maqaa keenyaan afaan keenyaan ergaa nu diiguu danda'u baay'ee ni tamsaasu. Yaa Oromoo dammaqi, tokkummaa malee injifannoon hin jiru. Ergaan eessaayyuu madduu danda'a. Ergaan eessaayyuu madduu danda'a. Ergaan maddu sun garuu tokkummaa keenyaaf kontoloo ta'e alatti maddan beekamne irraa oduu fudhachuudhaan injifannoo keenya achi fageessuuf tattaaffii godhamuuf hirmaannaan nuti goonu of eeggannaa guddaadhaan ta'uu qaba. Bara kana xiyyeeffannaa addaa miidiyaaf kan laanne miidiyaan eenyummaa ofii beeksisuuf aadaaf seenaa ofii bakkee baasuuf qabsoo jalqabame fiixaan baasuuf gahee guddaa taphachuu danda'a. Seenaa addunyaa keessatti akka miidiyaa ariifannaan waan guddate hin jiru. Amantaan Islaamaaf Kiristaanaa waggaa 1000 ol maallaqa guddaaf caasaa guddaan sadarkaa addunyaatti hojjetan illee hanga ammaa nama biliyoona 2 caalu hin qaban. Kaansariin, HIV'n, dhukkubni garaagaraa, teeknooloojiin garaagaraa waggaa 100 keessatti hagam atattamaan woo guddachuu dandeenyu biliyoona 1 galuu hin dandeenye. Sooshaal miidiyaan waggaa 8 keessatti sadarkaa addunyaatti bifa haaraa ta'een ummata addunyaa biliyoona 2.5 qaqqabuu danda'eera. Kun seenaa haaraadha. Seenaa kana keessatti fayyadamuudhaan ummata keenya dammaqsuu, tokkummaa keenya cimsuu, wal qaruu, wal barsiisuu, ce'uuf ceesisuuf akka itti fayyadamnuuf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannaa addaatiin
miidiyaa kana cimsuu murteesseera. Maaliif namoonni garaagaraa odeeffannoo maddi isaan beekamneen tokkummaa keenya duwwaa osoo hin ta'in nagaa keenya booreessuuf misooma keenya dhaabuuf itti gargaaramaa waan jiraniif miidiyaan kun miidiyaa uummata Oromooti. Miidiyaan kun miidiyaa dargaggoo Oromooti. Itti fayyadamaa, gaggeessaa, gorsaa, kallattii itti agarsiisaa, biraan deeminaa, qarshii keessaniin qonnaan bulaa hundarraa sassaabneetu ijaaraa jirra. Qarshii keessan duwwaa osoo hin ta'in yaadni keessanis achi keessatti calanqisuu waan qabuuf miidiyaa kanaan gargaaramuudhaan fedhii faayidaa uummata Oromoo galmaan ga'uuf yeroo kamiyyuu caalaa tokkummaan akka hojjennu dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Barri 2010 dhaabbanni Dimookiraasummaa Uummata Oromoo caasaa isaa gubbaa magajjallaatti cimsuudhaan hayyuu Oromoo gorsa fudhachuudhaan abbootii gadaa yuba Oromootti hiiqee seenaaf aadaa barachuudhaan dhaabbata uummataa ta'uusaa injifannoo uummataaf akka qabsaa'u ni dhugoomsaa. Kana dhaabbanni keenya waadaa isinii gala. Oromoon akka aadaasaa sabaaf sablammii nu keessa jiran duwwaa osoo hin ta'in namoota biyya alaa naannoo keenya dhufanii karaa nagaatiin nu wajjin jiraachuu barbaadan hunda akka sirna gadaatti hammatee wajjin jiraachuuf qophaa'aadha. Bara kana wanti ilaalamaa jiru diinni Oromoo shakkiin Oromiyaaf Oromoota irratti babal'achaa jira. Inni xiqqaas inni guddaas Oromoof Oromiyaan ni shakka. Oromoof Oromiyaan utubaa